Waan isin silaa jettaniin san way jennaa nuti asitti ifitti. Hayya, abbaa adurree kuniyaan nam dhiiraa fi dhalaa fi dheengadda maaliin jedhe? Dhiiraa fi dhalaa fi maali gaa'usu bokkamiin jedhe? Eh? Eessumaan ta'u? Eh? Kanaan jee kaa. Dhiiraa fi dhalaa fi waan naman ta'iniinis kun yaanni baafamaa akka Abi Hurayraatiin jenne dilli namaa kun numa rafe eessarratti hin jeesi? Abi Ruqayyaa achirratti hin jaa kunoo san hadiisuma kana gubbaate ka hadiisuma ka kana gubbaati hime katti aanu hadiisa meeqa eessaati? Eh? Hadiisa torbeeysa hadiisa kunetun bi'unsa kun yaada gartee jechuun وقد تكون بغير الإنسان كأبي هريرة أن الكنية تكون بذكر وأنثى، والغالب أن الكنية تكون بالذكر، وقد تكون بغير الإنسان كأبي هريرة مثلا. Ayya ergaa Rabbii dhagee yaquulu kan jiru maa naheytukum maa waaniin isin dhoowwe isiirra anuhu maa kana deebi'a. Anuhun damiirri maa kana deebi'a. Maa waaniin miimattiin aljumlatu sharxiyyatun miimattiin ismu sharxi naheytukumiin fiila sharxi fajtanibuun jawaaba sharxii saniiti. Maa naheytukum waaniin isiirraa isin dhoowwe irraa fagaadhaa. Wamaa amartukum waaniin isiidhatti isin ajaje fa'atuu minhu mastaxa'tum. Haadihi ljumla aydan sharxiyya fi'ila sharxi. Hadiisa gallaal akka nama barachu jiruu tokkotti. Kaan mastaxa'tumiin irraa abbare mastaxa'tum. Kaan fajtanibuuhuun irraa fas irraa uggur fajtanibuu. Arbeyna namni arma taa'u kun hundinuu hin qaraaneemi qaraatanii. Kaan mastaxa'tumiin irraa labsa godhee kaan fajtanibuuhudhaan maaliif irraa labsa godheen je. Eh? Hamtuu guutuurraa ee gaarii irraa fagaadhaa wanni je'eefi mastaxa'atum kan ji'in hamtuurraa dhoorkamuu ni dandeyanii. Ija qaqqabachuu dandeessaa, zinaa dhiisuu dandeessaa, farshoo dhiisuu dandeessaa, nama arrabsuu dhiisuu dandeessaa, gosaan dhaadachuu dhiisuu dandeessaa, sabummaan deemuu dhiisuu dandeessaa. Haayya kheyrii ammoo guyyaa arraa arra sheeyni du'aa'ii naa haa godhuu mee ooyruu sheekaatiin oole. Arra qaraatiin qadaa natti hin ta'inii sheeka jalaan gad taa'ee qara. Arra majliisa dalagaan jirtii dhaqeetiin arra oole. Isniin haa soomana tokkollee niin sooman. Ka'eetii warra yataamaa tokko ganda kana keessa jira ooyruu sana kafaaf. Ati atumaa gartee ooyruu sheekaa oolta moo? Ta majliisaa dhayxe moo? Majliisa dhayxe moo? Ta yataamaa oolte moo? Moo sheeka jala gad teessee qaraate? Eh? Hin dandeemu. Mastaxa'atu wanni je'eef kana laa. Saniifuu kam gootaree? Guyyaa qaraatii qar'ati, guyyaan majliisaa majliisa, guyyaa yataamaa gargaartu guyyaa isaaniiti, mastaxa'tum jechuun akkan. Lan yushaadda diina ahdun illaa ghalaba. Namni diinittiin dalaga je'eetuma diin isa hinjifatu malee hin taane. Galtee miilkan hin jeesin. Ijoollee xixiqqoo tanaan baan. Jool. Maa naheytukum maaliif ifin fajtanibuu maaliif irraa dubbatee hin jedhe hamtuu irraa dhoor taan mastaxa'atum jedhe mastaxa'atumi maaliif irraa dubbatee hin jedhe barmaaduma tanaan baane kheyrii carraaquu waliin ga'uu hin dandeenye hanga dandeessan tanaaf jedhe. Hamtuu dhiisuu ni dandeeni. Tanaafi irraa fagaadhaa homa jee dhiise hanga dandeessan tanaaf hin ji'ini. Akkana fa innama ahlaka yaabo wanni halaake ummata isiniin duraatti gaafii hoddommeessuu isaaniitti. Gaaffii yoo nabi taate waan akkanaa fidi. Gaafii hoddommeessuu ta'annutan xixuudhaaf xixuudhaaf gaafii yogguu gaafatan wallaansa ifi godhuuf gaafatan aalima wallaansa barbaaduudhaaf. Wallaansi maal ta'e? Wallaansa maalii? Wallaansa wallaalaa muslimaan ji'in. Wallaansa wallaalaa gaafatan saniif gaafatan. Hiiqimee waan akkana akka inni beekuun gaafadhaa jedhanii hin gaafatan. Naaf hin jenne, mataa kiyyaaf hin jenne. Gaafadhu waan sii mijjate nama aalima nama naman xuuy akka kiyyaa akkanatti wannan tan kalamuma je'ee maal jette je'ee si jalaa usuka sanirra dheyxeeti mee niin laala waan bira jiruu jette imma wanni san isa biraa dhabamteeti dirgimsi godha meeshaa haayya. Wa'innama ahal, wanni isaan halaake gaafii hoddommeessuu isaaniiti, wal dhabuu isaaniiti anbiyaa isaanii irratti, gariin jala deemee gariin jala deemuu dhabuun. Su'aala kana gariin kadhaas ni ja'aniin, kadhaa hoddommeessuu. Kadhaadharra Anbiyoonni armaan duraa gaafii ummanni asiin duraa gaafii hoddommeeysan. Fa'innamaa ahlaka kasratu masaa'ilihim kasratu waqtilaafi ala anbiyaa'ihim jee maal jee waqtilaafu wal dhabuu isaaniiti ala fa'atuu minhu wa fi riwaayatin faf'alu. إيه والموسى من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وذلك أن الأمم السابقة قبل اليهود والنصارى لا تكاد ترد على قلوب السابة ديمي قادر جانا دي خناسي جاني Hadiisni kun eessaati? An Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu qaala qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergaan goytaa ni jedhe inna Allaha ta'ala Rabbiin olaane xayyibun qulqulliidha laa yaqbalu jechuudha hin qeebalu illaa xayyiban qulqullii malee hin qeebalu wa inna Allaha Rabbiin olaane amara al-mu'miniina mu'mintoota ajaje Bimaa amara bil mursaliina waan ergamtootatti ajajetti ajaje. Yaaboo Rabbiin olaane gartee ni jedhe. Yaa ayyuha rasuulu yaa ergamaa kiyya jedheeni. Kuluu gartee nyaadhaa mina xayyibaati jechuun halaal irraa nyaadhaadha. Wa'amaluu saalihan jechuudha dalagaa gaarii dalagaadha. Waqaala ta'aalaa Rabbiin olaane gartee ni jedhe. Yaa isaan nan Allaatti amantanii. Kuluu gartee nyaadhaa min xayyibaati maa razaqnaakum. Gaggaarii waan isinii kanneen irraa nyaadhaadha. Eeganaa ergaan Rabbii gurbee ni dubbate. Yaaboo ka dheereessaa ta'e imaltuu dheereessaa ka ta'e ni dubbate. Kan mataa faaggaati. Kan mataa dhukkeeti. Yamuddu yadii ka harka isaa ol qabaate ila samaa'i gara samiiti. Kan ji'u jechuudha yaa Rabbu yaa Rabbu akkana gartee kan jedhu. Wamax'amuhu haraamuni haala wanni inni nyaatu haraam taheeni. Nidaa'un biwasfi rububiyyaa li'anna dhaalika wasiilatun liijaabati du'aa. Wamashrabu wanni inni dhugu haraamun haraam haala taheeni. Wamalbu wanni inni uffatuus haraam haala taheeni. Kan dhengiyyame haraamiin kan dhengiyyame faannaa yustajaabu lahu eessaa kanaa isaa qeebala. Rawaahu Muslim hadiisa gartee Muslimiitiitu gabaase yoo'aa'uu odeeyse. Hadiistichi kuni hadiisa Abi Hureyraa irraa deema. Qaala qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam inna Allaha ta'ala tayyibun. Kalimatun xayyiba bima'naa xaahir munazzah anin naqaa'is laa ya'tariihi al-khabath, wanni fokkottuun itti hin dhuftu. Rabbiin qulqulliidha, waan qulqullii malee hin qeebalu. Qul laa yastawi al-khabiithu wax-xayyibu, al-khabiithaatu lil-khabiithiin wal-khabiithuuna lil-khabiithaat. Dhalaan dhiirti akka hin qabne wal fuudhanii, dhiiraa dhalaan akka qabdu wal fuudhanii, dubbiin akka hin qabne nama akka hin qabneen malti. Dubbiin akka qabdu nama akka qabduun malti. Rabbiin xayyiba jechuu achirraa kaase laa. Innallaaha xayyibun, Rabbiin qulqulli, waan qulqullii malee hin qeebalu. Fahuwa subhaanahu wa ta'ala laa yaqbalu illa xayyiba min al-aqwaal. Jecha qulqullii, dalagaa qulqullii, wa kullu radii'in fahuwa marduudun indallaah, wanni hoosti hundi Rabbi biratti deeffamtu. Falaa yaqbalu llaahu illa xayyiba, waan dalaydu salaata, soomana, qaraatii, cufa dalagaa Rabbii jecha dalagi. Qulqullii jechuun akkana. Wa min zaalika as-sadaqa bil maali al-khabiith. Hoggaa midhaan kannattu gurda hin kannatin. Gurda. Jangaadaa. Jangaadaan beektu? Ashuuroo isaa hogguu liqimsan lafa qabatanii liqimsan. Ayya jangaadaa. Kaan dhiiftee jangaadaan sadaqatin jechuudha. Man tasaddaqa bi'adli tamratin min xiibin laa yaqbalu Allaahu illa xayyiba fa inna Allaaha ya'khuzuhaa biyamiini wa yurabbiihaa kamaa yurabbii ahadukum fuluwwahu hattaa takuuna mislal jabal. Akka ilmoo fardaa tokkoon keessan guddisutti Rabbiin liqimsaa hangan takkaa ta halaal. Xayyiba jechuun halaal jechu. Rabbiin waan namaa tahatanii kannan hin qeebalu jechu. Rabbiin ibaadaa irraa ta qeebalu qulqullii. Nama qaraasisuus yogguu qaraasisu ka Rabbii je'ee qaraasisu. Ka baratuus hiiki sheekha teetiin hakaaffii kaan hin hakaafne if godha. Akkana mataa keessa sitti hin dhufin. An Osoo namni na yaamu yogguun jiraatin dhimmitti na geessinaan akaafaarraa guddachuu dhabuu. Dukkaana keessa dhaabbachuu irraa guddachuu dhabuu. Waan irraa jiraattu jechuudha. Namni jiraatu kun wayirraa jiraataa mire. Ani darasaan qaba harkan xureessu hiiki. Waan ja'amuu miti jechuudha. Ulamaan nurra gurguddaatiitu akaaffachuu ture. Ulamaan nurra gurguddaa. Sheeyni keenya Sheeh Aadam Tulaa Rabbi rahmata haa godhuuf ni akaafan duratti. Ka darasaan akka biyyee kanatti itti yaatu. Sheeh Aadam Caffee akkas, Sheeh eenyu akkas. Hayya. Ya innalla amala ya ayyuha rasulu kulu min at-tayyibaat wa amalu saaliha. Halaal nyaadhaa gaarii dalagaa. Halaal uffadhaa gaarii dalagaa. Maaliif nyaata dura durse? Gaafa nyaanni kee haraam ta'e hii. Salaanni san hin jiru hin qeebalamu. Gaafa wanni ati dhufu qaqaala xal yaa ayyuhalladiina aamanu kuluu min xayyibaati maa razaqnaakum. Innallaa amara jeesa. Innallaha amara almu'uminiina bimaa amara bihil mursaliin. Wahuma anbiyootaan dalagaa jee mu'mintootaaniis jee. Akkas. Ta'aliyatun li sha'anil mu'miniina laa. Haala mu'mintootaa kana guddisuuf waannum ahaluun an yuwajjaha ilayhim maa amara bihi rusul. Yaa boo namni aayata quraanaa kana osoo eeggatee gaari. Hadiisaas osoo eeggatee gaari. Nama tokkoon nama tokkoon xibsii na ajajii jeen. Aboo waan xibsii ge'u hin qabu baastumaan sii ajaja jeen. Aboo Rabbiin innallaaha maal jee yaa ayyuhalladiina aamanuu kuluu mina xayyibaati jee xibsii nyaadhaa jee irra xibsii malee hin nyaadhu jee. Akkasin na gaafate. Namni na gaafates namuma maqaa akka kiyyaati. Qaallicha tokko isallee numaan beeka. Beekumsa isaallee numaan beeka. Akkana naan je'e. Akkami jenna innummaan ugzee san deebiseef hangana numa beeka. Aboo xayyiba jechuun hadiisa sanii halaal jechuudhaati. Akka ati nama gootu kana nama godhuudhaa miti jee. Waan halaal jechuudha. Kanaaf karuma birootiin tola nu oolaa jedhan malee ka amma ni ta'a. Aboo ka'ii salaanni gee boo laa yukallifullaahu nafsan hin dhaqqabnu amma salaata. Ama akkanni numa jaama. Mujaadilummaa teessan dhiisaa karaa hin taane aayata quraanaatii fi hadiisa dallalfatu. Laa yu'minu ahadukum jee askaan kanatti dallal. Dirqiidhaa doo silkii tana askan naa kan. Awoo silkii firdi warri keenya naa laa yu'minu jee ati islaamaa mitiyu. Haaya yoo waan isaa si dhoorgate islaamaa miga. Awoo isinumaa beeka ilmi isinumaa qareeqa. Hayya. Summa zakara rajula eeganaa gurbaa ni dubbatee tokko ka walitti yaa inni munaasabii ermaa qabu. Ergaa rabbiiti ergaa rabbii. Summa zakara rajula yuxiilu safar ergaan rabbii ka mataan faaggaa guduruu ka rifeensi isaa dhukkee harka isaa gara samii ol qabee yaa rabbu ka jiru yaa rabbu yaa rabbu nidaa'un biwasfi rubuubiyyati لأن ذلك وسيلة لإجابة الدعاء إذ أن إجابة الدعاء من مقتضيات الربوبية haala wanni inni nyaatu haraam ta'ini haala wanni inni uffatu haraam taatini haala wanni inni gartee dhengeeyyameen hara uffatuus nyaatuus dhuguus jalqabuma waadha abbaan haraamiin itti fidan jechu dhengiyyan jechu fa'annaa yustajaabu lahu eessumaa nama kanaatii qeebala Amma maal hadiisa irraa arkan? Wa fii riwaayatin linnasa'iyyi man hajja min maalin haraamin namni qabeenya haraamirraa hajjii godhuu ka'e idaa qaala labbeeyka allaahumma labbeeyka laa labbeeyka walaa labbeeyka ani siin owwaanne an siin owwaanne labbeeyka allaahumma labbeeyka laa labbeeyka walaa sa'adeyka an siin owwaan an siin owwaan Akkana namaan ja'a. Hajjitti hin taphatinii qabeenyi namaa gali. Ragaan ammaasis gartee kun hadiisa Muslim kanaaf jechu. Darajaan hadiisa kanaa maal ta'a? Darajaan hadiisaa se'ee jechuudha. Achuma dhaabnu. Ni dandeessani? Haji. Alhadiis laadii asharaa Nabii Muhammad Hasan ilma Ibn Abi Xaalib sibxi Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam inni soddaa ergaa Rabbii gateegee ilma soddaa ergaa Rabbii gate urgooytu ergaa Rabbii gateegee jibbanna Rabbirraa fageessuu. Akkana garte qaala hafiztu min rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ergaa rabbii irraa niin haffazee dhiisi maa yuriibuka waan si shakkisiisu dhiisi ilaa maa laa yuriibuka gara waan si shakkisiifne gartee gori jeen jechuun rawaahu tirmidhi wannasai waqaala tirmidhi hadiisun hasanun siyun الحديث الهادي عشر عن أبي محمد حسن ilma Abi Xaalib Hasan ilma Abi Xaalib sibxii jechuudha badalate aw axxafa san sanaa lil Hasan Wayaarizu rafuu gartee a'ani nin baana sibxa rasuulillaahi hin baana an abii muhammad hasani ilma abii xaalib hasan binu ibnu aliy ibn abii xaalib an abii muhammadin je'ee kam jedhe An Abii Muhammadin Al-Hasani ibna Aliyyin itti godhaa bakka tan. Walakkaa kana godhaa itti. Al-Hasan bin Aliyyi ibni Abii Xaalib. Walakkaa tana waan gatame garte. Amma keessan Al-Hasan ibn Abi Xaalib jedhe. Al-Hasan ibn Abi Xaalib jedhe. Akkami silaanni? Al-Hasan ibn Aliyyi ibn Abi Xaalib jechuudha. Da dhiis sibxi jechuun sibxi. Sibxiin ilma ergaan Rabbii akaakuu ta'uuf. Huwa ibnul binti wa ibnul ibni yusammaa hafiidan. Sibxi Rasuulillaahi wa riihaanatihi ilma soddaa Nabii ka ta'e. Ey ibna bintihi Faaximata. Afistu nabirraa hafaze dhiisi waan si shakkisiisu. Ilaa maa laa yuriibuka. Ilaa tana waatu arma jidduu gatame. Wariyaanati jechuun nama inni urgeeffatu jechuudha. Ergaan Rabbii Hasanii fi Hussein inni isaan lamaan ni urgeeffate. Ilaan muta'alliqun bimahzuufin wujuuban haalun min faa'ili da faa'ila da keessa jirurraa lakkisi maa yuriibuka waan si shakkisiisu dhiisi. Taqdiirri isaa maal ta wal maana? Utruk ashay'a dhiisi shay'ii alladhii tashukku fi kownihi hasanan ow qabiya waan gaarii si fakkaate, hamtuu si fakkaate, halaal si fakkaate, haraam si fakkaate, haala kownika mutawajjihan haala ka garagaltu taateen. Ilaa maa laa yuriibukaa san irratti kana itti qaddara. Da'a lakkisi waan si shakkisiisu dhiisi. Haala kownika mutawajjihan haala gartee garagalaa taateen dhiisi ilaa maa laa yuriibuka gara waan si shakkisiifnee goraa haala taateen gara waan si shakkisiisuuf irraa dhiisi. Jaarraa majruurii ilaa kanaa achi rarra'a. Jaarraa majruurii ilaa kana. Ilaa maa laa yuriibukan jenne dhiisi waan si shakkisiisu. Ey da lakkisi. Ey utruk الشيء الذي تشك في كونه حسنا أو قبيا أو حلالا أو حراما على كونك متوجها أو سائرا إلى الذي لا تشك فيه gara waan si shakkisiifnee ka deemtu haala taateen. رواه الترمذي وقال الترمذي حديث حسن سيون سنيسية. أيه.